Asoosama Gurraacha Abbayyaa barreessaan Dhaabaa Wayyeessaa kutaa arfaffaa. Waa'een jarreena xaballaa warra isaaniitiif qofa otoo hin taane uummata naannoofiyyuu hibboo ta'e. Duuti Gabruu Tafarraa akkan akka qoosatti ta'a jedhee namni yaade hin turre. Ennaa ta'ee argamu garuu marti afaan qabate. Oduun isaa al tokkotti gandarraa gandatti qaari'ee lafa hoomaa lafaa dhuunfate. Gammoojjidhaa gara baddaatti akka qilleensaa bubbise. Qeelloo, Hindee, Nafroo, Calleyaa, Jiddaa, Liimmuu walharkaa fuudhee walitti dabarsee ajaa'ibsiifate. Otoo oolee hin bulin tikeen illee weedduu itti moggaaste. Gabruu gooftaa xaballaa, sanqallaa gooftaa Gabruu, dhiigni sanqallaa daree dhiiga sareetii se'ee yookaanis kana durree Gabruun yoo adamoo deemu maaliif yaadee hin madaalu? Dhumdhuma safaraniin safaramuun hin oolu jechuu jalqaban. Otoo hin turin immoo obboleessii fi soddaan Gabruu sanqallaa maatii tokko bobeessan oduun jedhu gammoojjii irraa ol dhufe. Guyyaa lammataa immoo isaanis otoo mattiin irraa miila hin baasatin durfaachaa ta'an ka jedhu oduun mirkanaawaan baddaatti ba'e. Guyyaa sana gandis namnis akka jeeqametti oole. Garuu waan ta'ee dabre jijjiiruun hin danda'amne. Summii qaanii liqimsanii ibidda isaan waxalamuun dirqamatti ta'e. Akka amantii warra Tafarraa Taayyetti dhiigni sanqallaa dhibbayyuu yoo dhangala'e salphina duuti jarreen lameenii sun itti fide dhiqee qulqulleessuu hin danda'u. Keessa ofii dhoksatanii uummata irratti kabajaman biratti saree ta'uu isaanii ofatu itti mul'ate. Uummanni naannos dura na'eeyyuu booda kolfaa fi qoosatti jijjiiraa dhufe. Yeroo firri isaanii tokko nama fuuldura dhaabbatu yookaan dabru raajiin sun hin ka'in hin hafu. Namni otoo mil'atee walitti hin agarsiisin hin dhiisu. Hin dubbatin hin callisu. Sana booda dhiirrii fi dhalaan isaanii ija namaatti bahuu qaanfatan. Yaa'ii fi gabaa bahuu sodaatan. Morma cabsanii deeman. Garuu kanaan hin hafne. Bubbulanii gumgummii jalqaban. Marii maatii isaanii malee kaan quba hin qabne. Maatii isaanii keessaayyuu dhalaan hin dhageenye. Dhiirri kofoo hidhate garuu kan hin kakatin hin jiru. Halkan gaafa dhumaati ka dhalaatti himame.